Walaloo godaannisa musliimotaa fi mootota Itiyoophiyaa kutaa tokkoffaa. Assalaamu alaykum obboleewwan diinii, waa xiqqoo dubbadhu naan jetti qalbiinii, caalaa ummatootaa nu godhus rabbiinii. Har'a akkam jirraa, kaleessa eessa turree, gargar faffacaanee nu tootaane burree. Yahudaaf Nasaaraan nurratti wal kaaftee, lubbuu musliimotaa lafarraa mancaaftee, lafarraa balleessuuf qabaatanus hawwii, silas karaan haqqii hin dhabuum aduwwii. Jalqaba ifaan diinii addunyaaf ifee, ergamaan ilaahii haqqii qabee dhufee, aduwwiin balleessuuf wanta meeqa gootee, booddee dharti kuftee haqni biyya moote. Handhuura addunyaa hundaafuu walakkaa, dachee kabajamtuu baate biiftuun takka, hunda caaltuu lafaa biyyoon biyya Makkaa. Jalqaba ifaan haqqii achirratti eegalee, kallattii hundaanuu addunyaa wal gahe. Roorroof rakkoon cimtus hunduma dandeessee, qanqeen ifa sanaa biyya keenyas geesse. Mootiin biyya keenyaa gammachuun simatee, gaafas abdii kuttee aduwwiin rifatte. Gaafa ifaan haqqii abashaa qaqqabee, Najaashiin imimmaan qabachuu dadhabe. Dubbiin haqqii ta'uu yoosuu isaaf galee, haqqiin hundaaf ifa beekaa mormu malee. Najaashiin gammachuun qabate shahaadaa, haqqii ol taasisuuf gaafa seene waadaa. Najaashiin dubbate sagalee ol qabee, tokkichummaa rabbii habashaaf lallabe. Gahee leencaa bahee kaan diinii ol qabee, akkasiin anallee shahaadaan qaqqabe. Ifaan haqqii laatee lalisee fireessee, gaheen kee maalii dabareen si geessee. An beekumsan qabu waa tokko hin danda'u, waa hunda barreessuuf yeroon naaf hin gahu. Kanaaf keessa fiigee tuqe mata duree, silas naaf mijatee tokkon dhiisu ture. Silaa naa mijatee tokkon dhiisu ture. Mootota Itiyoophiyaa kan Najaashii booda, jararraa waa xiqqoo mee isiniif qooda. Yohaannis Arfaffaa, Teediroos dabalatee ummanni muslimaa biratti salphate. Kumaatamni du'ee rabbii isaa wal gahee, kumaatamni ammoo baraa kaafira ta'e. Biqiltuu Najaashiin gaffageessee dhaabee, buqqisuuf aduwwiin bara hedduu dhama'e. Bara hedduu ta'aabe. Mataa irraa muranii hiddi laatee margee, kana dhalootni ammaa ifaa diinii arge. Miliilik lammaffaa kan bara Zawdiituu, ijji jiraateedhaaf bara haqan argitu. Shiraan ukkaamsuudhaaf gaafa dubbii haqaa, hedduun musliimotaa jijjiiranis maqaa. Shiraan ukkaamsuudhaaf gaafa dubbii haqaa, hedduu musliimaa jijjiiranis maqaa. Haqa abbaan rabbii kunoo jiraachisee, amantii bareedduu kana nu dhaalchise. Bara lij Iyyaasuu kan ija banannee, roorroo bara meeqaa irraa bayyananne. Masjida ijaarrannus eeyyama argannee, rabbitti shakkarrus yeroodhaaf gammannee. Yeroo xiqqoo booda liji Iyyaasuun kufee, mootummaan zaalimaa booda Haayileen dhufe. Ummata musliimaa karaa nutti cufe. Hedduun osoo arguu dhiisee daandii haqaa, fakkaatee jiraachuuf jijjiirrate maqaa. Hedduun osoo arguu dhiise daandii haqaa, fakkaatee jiraachuuf jijjiirrate maqaa. Ulamoota hidhee isa kaan fannisee, itiyoo naqqalee kaan bishaan danfisee. Haqqiin har'a geessee bara rabbiin hambise. Haqqiin har'a geessee bara rabbiin hambise. Haayileen awwaalamnaan booda dargiin dhufee, roorroon musliimotaa ammas itti fufe. Haayileen awwaalamnaan booda dargiin dhufee, roorroon musliimotaa bara ammas itti fufe.